Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu alaa sayyidil mursaliin. Nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Ammaa ba'd. Alhamdulillahi, shukriin kan Rabbiiti. Waa lakkoofne finnu ni'imaa isaati. Tan biraatti dhisi takkitti fayyaati. Tan biraatti dhisi takkitti fayyaati. Muhammad nu erge kan nu qananiise. Kanummaa isaa nutis nu taasise. Nagayaaf rahmata nabiyyirra buuse. Nagayaaf rahmata nabiyyirra buuse. Ammanii dabarraa gara qophiidhaati. Qophiin teenyarraa qophii seenaadhaati. Seenaa ajaa'ibaa, seenaa muslimaati. Seenaa ajaa'ibaa, seenaa muslimaati. Bar seenaan dubbannu seenaa Khadiyaati. Bar Khadiyyaa jechuun warra nabiyyiiti. Rahmanni haa bu'u alii isaanitti. Rahmanni haa bu'u alii isaanitti. Islaamaa keessatti seenaa guddoo qabdi. Hedduudhaaf faarsanii Nabii Muhammadi. Khadiyyaan bintu Khuwaylidi. Khadiyyaan bintu Khuwaylidi. Dhaloonni isiidha biyyuma Makkaati. Gosa kabajamtu, gosa Qureeshiiti. Tujjaaraa beekamtu, haadha qabeenyaati. Tujjaaraa beekamtu, haadha qabeenyaati. Ana fuudha jee dargaa mushrikaati. Gamanaaf gamasi wal keessa yayaati. Khadiyyaan mee yoomi sallalti? Khadiyyaan mee yoomi sallalti? Amanama malee hin heerumuu jette. Kaayinaas kijibaas hin barbaadu jette. Rabbi waaliif qonnaan nabiyyi harkatte. Rabbi waaliif qonnaan nabiyyi harkatte. Biyya guutuu keessa nabiyyi jaalatte. Amanuu masaatiif isa maratatte. Qabeenya isiitis isatti kennatte. Qabeenya isiitis isatti kennatte. Nabiin keenya gunnaa waggaa 40. Ergaadhaaf filamee bara 40. Filamee ergamee gara jinniif nama. Filamee ergamee gara jinniif nama. Nabiyyiin ergamnaan achumaan amante. Gadda gammachuusaa wajjin qooddatte. Islaamiin irratti addii isaaf seente. Islaamiin irratti addii isaaf seente. Nama diinii yaamuuf nabiin gadi bahe. Dura mana keessa Khadiyyaa wal tahe. Nabiyyummaan isaa bakkayyuu wal gahe. Nabiyyummaan isaa bakkayyuu wal gahe. Wal yaamee ol ga'ee mushrikni Makkaati. Nin balleessa je'e amantii isaati. Ifi baada malee eessaa balleessaati. Ifi baada malee eessaa balleessaati. Guddaa mushrikaa nabitti ol yaati. Yaa gurbaa, maal taatee ni maraattee ati? Dubbattee beekadhu, ni ajjeefamtaati. Dubbattee beekadhu, ni ajjeefamtaati. Kan harkaan qabeeti nabiyyi hudhaati. Kan dhakaan darbatee ilkeessaa cabsaati. Kanarraa basaati waan fedhe jahaati. Kanarraa basaati waan fedhe jahaati. Hadiyyaan agartee cinqii nabiyyiiti. Yaa nabiyyi Rabbi, amshir isaan jetti. Wallaahi billaahi irrumaan taati. Wallaahi billaahi irrumaan taati. Hadiyyaan nabiyyiif hedduudha. Danqamte Aanaa biira jiru rakkoon tuqaa jette. Bar dhugaan nabiyyiif akka haadhaa taate. Bar dhugaan nabiyyiif akka haadhaa taate. Diin Islaamaa irratti hedduudha qabsooyte. Qabeenyaaf lubbuudhaan nabiyyi gargaarte. Hamma jiruu tiyya amshir isaan jette. Hamma jiruu tiyya amshir isaan jette. Nabiin hoggaa ibsu bar jaalalaa isii. Bar nabiif amantee qaama qalbiin isii. Meesuuma jira namni akka isii. Meesuuma jira namni akka isii. Khadiyyaan bar haati mu'minaa. Dhageessuu hordoftuu qaalii abbaa manaa. Diin Rabbii ol kaasuuf yaadni isii kana. Diin Rabbii ol kaasuuf yaadni isii kana. Wanni nu dubbanne yoo nu dhaggeeffattan seenaa dubartoota. Bar dubartii jechuun haadha ulamaa'iif ammallee gootota. Seenaan kan kee guddaa hamma dur daranis jabeessi barnoota. Hiree kee wallaaluun si uffise fooxaa. Jabaadhuu baradhuu yaa haadha hayyoota. Jabaadhuu baradhuu yaa haadha hayyoota. Hedduudha nu tolee seenaan Khadiyyaadha. Khadiyyaa hordofaa yaa jammaa dhalaadha. Hadaraa hadaraa an kanaan daammadha. Hadaraa hadaraa an kanaan daammadha. Yaa ganda keenya yaa ganda rakasha. Diin islaam baradhaa wanti kun rakisha. Diin kee jabeessinaan booromsi hundinuu siif laafaa shasha. Duruu seenaa qabdan ummanni habashaa. Bilaali yaadattu kokkoflaa bashaasha. Seenaa kee deebisuuf jabaadhuu baradhuu dhiisi waan qushaasha. Seenaa kee deebisuuf jabaadhuu baradhuu dhiisi waan qushaasha. Hedduu galatoomaa dhiiraa fi dubartiin masgiidul furqaani wallaahi laffaatanii hamma durdaranii xiqqaa fi guddaanis hin hafne addaani firii teessan arguuf walgaan hawaasni firii teessan arguuf walgaan hawaasni nabiyyiidhaa wajjin hedduudha jiraatte hamma jiruu isii yoom takka aarsite gammachuu gammachuu nagayaan jiraatte. Gammachuu gammachuu nagayaan jiraatte. Ilmaan nabii keenya isaan nama 7. Tokko malee jaha Khadiyyarraa qaba. Namutu dhagayame qalbiidhaan qaba. Namutu dhagayame qalbiidhaan qaba. Islaamaaf laffaate khayrii carraaqqatte. Rabbii si biratti sinqii guduunfatte. Guyyaanii si dhufnaan duniyaarraa galte. Guyyaanii si dhufnaan duniyaarraa galte. Duuti Khadiyyaadha nabiyyi yaachifte. Duuti akka isii yoom takka qunnamte. Ijji biyyiidha imimmaan lolaafte. Ijji nabiyyiidha imimmaan lolaafte. 65 umriin si guunnaani. Addunyaarraa deemuun bar khayrii taanaani. Fudhatee galfatee faayee jannataani. Fudhatee galfatee faayee jannataani. Nabiin hoggaa himuu darajaa isiiti. Nin arkee jaati jannata keeysatti. Fooqii ajaa'ibaa fooqii Khadiyyaati. Fooqii ajaa'ibaa fooqii Khadiyyaati. Fixuu hin dandeenyu seenaa Khadiyyaadha. Khadiyyaa hordofaa yaa jamaa dhalaadha. Hadaraa hadaraa an kanaan dhaammadha. Hadaraa hadaraa an kanaan dhaammadha. Asirratti dhaamna seenaa Khadiyyaati. Rahmanni haa bu'u bakka siin jirtutti. Assalaatu wassalaam nabii Rabbii irratti. Assalaatu wassalaam nabii Rabbii irratti. Dubbii fi uleenis gabaabduu bareeda. Dardarri muslimaa sunnaa rasuulaati dheereessi areeda. Dubartiin teenyalleen fooxaa lakkisiiti jalbaaba uffadhu isumaa bareeda. Dubartiin teenyalleen fooxaa lakkisiiti jalbaaba uffadhu isumaa bareeda. Asitti xumurraa qophii teenyaarra dogongora keenyaas dhiifama nu godhaa obbolaa koofilla. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu salaamtaa onnerra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu salaamtaa onnerra. أيها المسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله درا خشكرمو قبوا هند درا ربي سبحانه وتعالى. Ni'imaa islaaminaadhaa bareedduu kana nurratti tola oole, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Warra ni'imaa rabbii beekee, gatii isiillee beekee, gatiitti godhee, rabbii isaallee irra shakkaree, rabbiin subhaanahu wa ta'ala hanga irra kenneef kana caalaa rabbiin itti da'uuf rabbiin waa taasisu. Osoon gara qophii kiyyaatti achiin dabarre, qabxii gabaabdumaan qaba. Osoon sanitti achiin dabarre, wanniin isinii dhaamu, hoggaa bakka kana wanni takka himamtu, sagantaan akkanaa wanni godhamtuuf, namni waa qabatee, waa baratee, وتعيها أذن واعية, kan rabbiin subhaanahu wa ta'aala gurri waa qabattu, namni waa haffaze haa waa haffazu rabbiin subhaanahu wa ta'aala juusan, asirraa waa fudhattanii wahiin galuu keeysanii fi sababaa wanni kanaa kun godhamteefi, hoggaa dhuftan waan adda addaatiin shaakalamuu hawaa tartiiba godhu jirtaniis, harkumaan malee afaaniin nu ustanii asirraa waan dhaamame qabattanii galuudha. Ummata keenya ka islaamaa, ka dhiiraa, ka dhalaa, ka xiqqaa, ka guddaa hundinuu, jazaakumullahu khayran. Jazaan keeysan jannata haa ta'u. Jazaan keeysan diin kanaan galata rabbi isinii haa godhu. Diin kana keeysatti hanganarra guddattanii, diiniin dagaagdanii, ilmaan keeysanilleen dheebuu baatanii, ifiifillee diin kana bartanii dheebuu itti ba'uu, jazaa rabbi isinii haa taasisu. Maasha Allah, dheebuun isin qabdan hin jiru yoo tahes, yoo diin barachuufaa dheebuu qabaattan malee, rabbi isin haa barsiisu. Dheebuu diin rabbi isin haa baasu. Dheebuun dheebuu olii tan isin qabdan dheebuu diin barachuudhaati yoo taatellee, rabbi isin haa barsiisu. Eegasanii wanni nan akka dhaamsatti qabadhee dhufe qabxii takka gabaabduudha. Suni maali jennaan, waa'ee zulmiidhaatirraa waa xiqqoo gabaabsee nu haasawa. Maaliif hin qabxii kana dubbachuu filadhe jennaan, uummata keenya, akkuma isinuu beeytan, waa'een zulmiidhaa namni aadaa godhatee zulmiin, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessatti وما للظالمين من نصير je'e. Rabbiin quraana isaatiin dhorkee, nabiilleen hadiisa keessatti bakka hedduu dubbatee, waa'ee zulmii irraa fagaadhaa jee. Shari'aan teenya daangeessite irra guddaan namaa irra isiisan aadaa godhannee, qaama godhannee, makannee, uffannee itti jirra jechuudha. Waa'ee zulmii karaa adda addaatiin kan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa hajjii wadaa'aa isirraa dhaamsa godhe. Mee nu duraan gooyinaa gaa. Isin warri waa hirtan kunillee naman goosinaa, suuta. Namni waa tasgabbeessitanii suuta, ka bishaan namaa kennitanilleen wal dhageeffadha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa hajjii wadaa nabiin keenya wanni dhaame waa'ee zulmiidhaa kana. Zulmii hoggaa ja'an, lafa kana irratti wanni hedduu oomisha keenya nu jalaa balleessu jiru, lafaatii teenya, ifaajjii teenya, ibaadaa keenya, diin bareedaa nuti harkaa qabnu kana wanni nu harkaa waliin dhahee borullee mizaana keenya nu duraa haffalleessu taa'u, oomisha keenya nu jalaa dikeessee daana yootti ta'ee nu jalaa nyaatutti jiru, ummata keenya kakasaaraa guddoo islaamatti fidu jiru waa'ee zulmiidhaati jechuudha. Taarra islaamni waan salphaa takkatti ilaaleetuma cufti isaa irraan tana hojjetutti jiru jechuudha. Namni isirraa nagaya bahe, namni isirraa nagaya bahe nama waa xiqqo yoo tahe malee, zamana ammaa kana keessatti, keessaa'u zamana imaanni namaa qallate kana keessatti, nama waa xiqqoo lakkoofsa muraasa qofa yoo nama rabbiin rahmata isaa godhe taate malee, ilma namaa zallamurraa, waa zulmii adda addaarraa namni arraan tana nagaa bahe waa xiqqo jechuudha. Saniifiin isii kana filadhe jechuudha, waa'ee zulmiidha. Saniif nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam fi hadiisil qudusii, hadiisa al-qudusii jedhamu keessatti, hoggaa فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى، ربي سبحانه وتعالى: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلتها بينكم محرما فلا تظالموا. يا عباد الله، يا gabroottan kiyya، ani zulmii haraamiin godhee jira lubbuu kiyya irratti illee. Mee dhageeffadhu, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ani zulmii lubbuu kiyya irrattuu haraamiin godhe. Maaliifi dhiiroo Rabbiin zulmii irratti haraam godhe? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osuma ilma namaa waan inni hin dalaginillee, waan inni dalagatellee khayrii isaarraa hir'isuu danda'u, taa ati dalaginillee odoo sirra kaa'uu danda'u, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osuma waan dalagerraayis namni isa gaafatu, yoo abbaa fedhe miidhellee, yoo abbaa fedhe zallamellee, osoo nama tokkollee ka isa gaafatu hin qabne, sodaa ilma namaatiin maletti, gaafiin takka isa duuba jiraachuun malatti, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ani isin zallamurraa qulqullaa'eetiin jira jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammoo waja'altuhaa baynakum muharraman, wal miidhaa jidduu keessanittillee haraamiin godhe, zulmiirraa fagaadhaa jedhe Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf uummata keenya, mee nama zulmiirraa fagaatu Rabbi nu haa taasisu. Warra waliin zallamne Rabbi nu haa taasisu. Zulmiin naamusa keessatti wal zallamuu, jechallee wal zallamuu, zaban ammaa waa'een afaanii wal zallamuu faan numaahu akka waan halaalii takka nu bira laalamtee jirti. Afaaniin obboleessa kee tuquun, jecha hamaa isaan jechuun, isa hamachuun. Imaamul Bukaarii rahimahullaahu akki je'e: waan nuti har'aan tana waan laaftutti ilaalle kana, eegaa ayaanni Quraanaa walaa yaghtab ba'dukum ba'dan jechuu kana eegaan bare je, wallaahi takka arraba kiyyaan nama dubbadheen beeku. Imaamul Bukaarii rahimahullah. Mee isinirraa eenyuutu guyyaa tokko ani torbaan tokkoof nama dubbadheen beeku jee namni harka baasuu danda'u hin jiru nama kana keessa jechu. Osoo ilma namaan zallamne, arrabni kee osoo ilma namarraa xurii takka hin fuune, namni kana guyyaa kana guutuu nagayaan oduun kun isaa dhiitu naadira jechu. Kanaaf arraba keenyallee warra eegatu Rabbi nu haa taasisu. Maaliif diin keenya bareedaa har'aan tan akkana nurraa mul'atu, akka nurraa bareedu, ibaadaa bareedduu har'aan tana qabnu kana, jara keenya, ibaadaan teenya tun samaraa isii argannee boru ittiin galata bareedaa itti argachuun keenya yoo waan kanarraa fagaanne qofa, yoo isii kanarraa qulqullooyne, diin keenyaaf qulqullina yoo barbaanne, ibaadaa keenyaaf qulqullina yoo barbaanne jechuu, haqa zulmii ilma namaa zallamurraa jechuu. Zulmiin tun ta gabrichi Rabbii isaa zallamuu kuniif zallamuudha, kun ammoo makluuqa akka isaa zallamuudha jedhan. Ta'in anarra irraa dubbachuu jiru ta makluuqa akka keetii zallamuu kana jechu. Isii kanarraa namni Islaamaa yoo hin qulqullooyne, wanni dalaydeef waan jirtu, namumaaf dalayde jedhama jechu. Kamaa fil hadiisi alladhii رواه النبي صلى الله، كما في الحديث الذي رواه أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث أبان هريرة نبي را أوديس خيست أكا نبين كن جان: أتدرون من المفلس؟ Nama deegaa ta'e beeytu je Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Mee ummata kana keessaa nama deegaa, nama kasaaree tokko naa himaa je Nabiin gaaf tokko sahabaa isaa gaafate. Waan ajaa'iba sitti ta'u jechu. Qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataa. Nama deegaa jechuun nu keessatti nama qarshiis hin qabne, nama meeshaallee hin qabneetu deegatti beeynaa, nama qabeenya dhabeetu deega beeynaa jedhanii sahabaan deebisan. Naatilleen bar deegaa jechuun sanumatti chi eegu jirra malee, waa nama hamachuu fi haqa namaa nyaachuu fi wal zallamuu aadaa nuu taatee, amala nuu taatee, xabi'aa nuu taatee, itti oowwifannee, akkuma dheengadda sheeyni keenya jee, nama zallameeti nama shawwadee itti mirqaana jee, namni gariin akkaan isa godhe gartee jee itti gammadaa jee bar. Akkasuma har'a nuti gammachuu nuu taatee nama zallamuu fi nama miidhuu fi nama muruu. Hoggaa aqilli wallaalaa muru wallaalaan sun ammoo ka isa muru san, namni silaa shaaxiraa isarra shaaxiraa tokko hoggaa isa muru kuuniif hin arkuu jedhan. Ammoo ka silaa isa muru shaaxirummaan kabajuu sun gaafa Rabbiin isa muru hin arkuu jedhan. Taarra nuti akkasitti isiisan waan bareedduu takka laallee yoo nama zallamnee sitti gammannu irraa rifachuu baannee jechuudha. Islaamni immaa duraa yoo dogoggorri tokko dhufee obboleessa isaatiin waliin bu'e, jechaanis dalagaanis waa tokko yoo nama miidhe, isii sanirraa deebi'eeti irraa nadaame, if duuba deebi'ee isii sanirraa toobata jechuudha. Islaama zamanaa immoo ka yoo nama zallame inumaahuu guyyaa san gammachuudhaan oolu garta jechuudha. Nama zallamuu irratti jechuudha. Kanaaf Nabiin deegaan uummata kiyyaa waa akka isin itti beeytan kanaa miti. Inna muflisa ummatii man ya'tii bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin wa qad shatama haazaa wa akala maala haazaa wa qazafa haazaa wa safaka dama haazaa wa daraba haazaa fayuxaa. Lihaazaa min hasanaati wa lihaazaa min hasanaati. Akkana jedhan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Deegaan uummata kiyyaa nama kanaas arrabsee kanaas arraba zinaatiin darbatee, maqaa isaa xureessee, maqaa hamaa isaa baasee, ammas kanaas dhahee, horii kanaa nyaatee, dhiiga kanaa gannaqee, soomanaa fi salaata ibaadaa hunda godhatee walitti qabatee dhufee jedhan. Ka ibaadaan isarraa nafin, diinii laffa'uun isarraa nafin, yoo salaata taatees, yoo soomana taatees, yoo zakaa kennachuu taatees, kheyrii hundarraa qooda fudhatee, akkasiin ammoo ilma namaa tokkollee isarraa karaan takkallee nu karaan zulmii tokkollee ka isarraa nafin, nama akkasiiti deegaan ummata kiyyaa jedhan. Akkamitti namni kun deega jennaan, gaarii inni dalage, salaata isaatii fi soomana isaatii fi sadaqaa inni kennate kanarraa kheyrii isaa ka silaa inni arrabseefis irraa kennan, ka inni horii isaa duraa nyaatees liqii namaa sirra jira jedhanii irraa deebisanii fi kheyrii inni dalage salaata isaa, soomana isaa kana jechuu. Ka dhiiga isaa gannaqees irraa hammaaranii kennanii fi yoo gaariin isaa duraa dhumte, ukhiza min khaxaayaahum, diliin isaan dalagan irraa fuudhamteeti, faxurihat alayhi, isarra darbamtee, summa xuriha finnaar, eegas booda inni gara ibiddaatti darbamaa, dilii isaanii sanitti gubata. Nama deege jechuun nama diiniif laffa'ee, ibaadaa godhatee, ibaadaa isaa tana keessatti zulmiin eeggatinii jedhan ummata keenya. Mee qabxiin tun qabxii jabdu moo laaftuudha hoggaa laaltan? Laffaatanii isinitti nafne, ibaadaa goote zulmiin dhiifne hoggaa taate, yoo ibaadaan ati gootu boru namaa dabruu teeyse, akkaawantuma teetirraa sii 100,000 qabu har'aan tana dabarsanii akkaawwantii nama biraa irratti zeeroo waan jimaan bitattu dhabdee galuu kee jechuudha bar. Ibaadaa sirraa nafne laffaate, guyyaa achi dhayxe immoo sirraa dabarsan jechuu. Akkasuma zulmiin ta asirraa qofaas osoo hin taane, ta akhiraa qofattis Rabbiin sirraa kafaluu osoo hin taane, waa'ee zulmiidha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala abbaa fedhe akhiraaf ol kaaf hoggaa ilma namaa zallamtu. Yoo arrabaan ilma namaa zallamtu, yoo harkaan ilma namaa zallamtu, yoo ilma namaa hamattu, yoo haqa namaa nyaattu, yoo dhiiga namaa gannaytu, yoo nama zanni ilma namatti baddee akka hin taane maqaa inni hin taane walii baaftu, yoo ollaa keetii rahmata godhuu baattee, ollaa keetii garaa jabaattee, ollaa kee zallamtu, waan ollaan kee hin qabne jetteeni takkaa'uu isa hamattee, haqa isaa balleessitee, haqa rahima keetii balleessitee, hoggaa kana dalaydu hundaa'u ati isumaa fi guuza oolutti jirta jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gariisiidha, yoo fedhe nama garii ol kaayaa fi garii ammoo asumarratti Rabbiin garii ol kaayaa fi garii immoo Rabbiin asumarratti irraa kafalaa jedhan nama zallabe kana jechuudha. Gartee taariika kanarraa, taariika Nabi Muusaatii fi Nabi Iisaadhaa tokko kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hikmaa ajaa'ibaa ilma namaa asirratti hoggaa inni nama zallame, Rabbiin asumarratti ammaan tana karaa ati beeytuu fi osoo ati hin beeynes Rabbiin sirraa kafala zulmii ilma namaa kana jechuudha. Mee taariika kana waliin haa dhageeffannu. Taariika ajaa'ibaa kan irra guddaan keenya edaa hoggaa kasaaraan adda addaa si mudattu, hoggaa Rabbiin rakkoo adda addaa sirra fidu, maaliif narra fide jettee waan sirra dhufteef ati hin beeyne, ammoo Rabbiin isii san sirraa kafalutti jira jechuudha. Zulmii as dur dalagaa turte san Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sirraa kafalu jira. Zulmii obboleessa keetii, ta obboleettii teetii, ta ollaa keetii, ka rahima keetii, ka nama ati zallamtee san Rabbiin edaa sirraa kafalutti jira jechuudha. Sanirraa gaaf tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Nabi Muusaa isaa karaa deemutti jiru, "Yaa Muusaa," jeen Rabbiin, "mee muka kanarra ol bahii, taraa ajaban ajaa'iba gartaa, muka kanarra ol kori," jeen Rabbiin Nabi Muusaan gaaf tokko. Qalbiin na bira jirtaami? Eessarraan jira? Gaaf tokko Rabbiin Nabi Muusaa osoo karaa deemu jiru, "Yaa Muusaa, mee ajaa'ibaan si garsiisa. Waan ilmi namaa kun wal zallamu jiru kaan itti irraa kafaluun si garsiisa. Mee muka kanarra ol bahii, waan ajaa'ibaa takkaan si garsiisaa," jeen Rabbiin gaaf tokko Nabi Muusaadhaan jechu. Ka'ee Nabi Muusaan muka sanirra ol koree, damee isaa keessa ol bahee, bakka ijji namaan dhaqqabne achirra taa'ee, "Mee ajaa'iba gartaa, taa'i," jeen. Muyni afaan karaati jechuun inni kun. Kana namni tokko karaa deemaa dhufee kiisha maallaqaa fuudhee, kiisha maallaqa qabu hundee mukaa kana jala qotee, mukuma Muusaan gubbaa jiru kana qotee. Achi jalatti awwaalee biyyee itti deebisee biraa kute namtichi tokko jechu maallaqa isaa achi jalatti awwaallatee. Yaroo biraatiin deebi'ee fudhadha jechuudhaaf beeke kaayyateeti inni akka isaatti jabeeffatee muka kana jala kaayee biraa kute. Hoggaa kana ammaas isa boodaan kan biraa tokko deemaa dhufee bakkuma inni kaaye san haadhee kiisha san baasee fudhatee kuteeni je. Ammas kan sadaffaadhaa deemaa dhufee muyni afaan kanaatii waan osoo deemuu dadhabeef caayaa qabaa muka kana jala goree hafuura fudhatee jala gattaa'e kan sadaffaadhaa jechuudha. Hoggaa kana ka dura maallaqa kaaye sun maallaqa kiyyaan fudhadha je'ee miila darbaa dhufe ceehaa dhufe hoggaa dhufe namticha taa'u malee kiishni inni awwaale hin jiru. Namticha taa'u ni arke maallaqa ammaa sii baafte tokko fidii jee maallaqa sii baase. Waan jabdu asii baafte nama biraan garree sumaaf fuudhe jeen. An fuudheen qabu obboleessoo na dhiisi fuutee. An sumaan arkee sumaan qabadha. Waan kiyyaas asiin kaadhee dhabee kunoo hin jirtu haa fuudhee sumaati. Atummaa waan kiyya san kennu qabda jeeni itti rarra'e. Hanga lubbuu isaa baasu takkatti jechuu ajjeese isa kana. Gartee? Du'e ajjeese. Rabbiin subhaan Nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam, yaa Rabbi, maali hikmaan akkanaa? Maaliif gabroota kee kana wali bobbaaftee wali bobbaasee? Bar kun maallaqa kaaniif fuudhe, kunoo kaan ajjeesee bire. Maaliif gabroota kee kana wali bobbaaftee jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jarri kun tokkollee nu waliin zallamnee jeen. Mee kamin namni kun nama ajjeesee, kun qabeenya namaa fuudhee akkamitti wal hin zallamini? Isaan kun tokkollee nu wal hin zallamne, akkamiin wal hin zallamin jennaan, ka maallaqa dhufee fuudhe sun namticha kanarraa duraanuu haqa qabaarraa fudhachuu dadhabee maallaqa isaa saniin asiin deebisee fi osoo inni hin beekne namticha sanii as kaa'ee hin beeku beeke inninis. Osuma hin beekne maallaqaan argadhe jeetuma baafatee fudhate. Bakka tana maaltu waa awwaale jechumaan baasee fudhatee kuteen malee namtichaan an haqarraa qabu ka dur naa kennuu dide saniitu maallaqa sanas kaa'ee beekee hin fuune. Isaa duraan haqa isaa kennuufii dide saniin asiin galcheefi osoo inni hin beekin jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Allahu akbar. Isa abbaa isaa isa kana yataamessee yataamatti isa guddisee saniin karaa inni hin beekneen irraa kafalee abbaa kiyya ajjeesee beekeen ajjeefnee beekadhu maallaqa kiyya fuudhe jeetuma itti bobba'ininis. Gartee? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hikmaan isaa takkanaati. Rabbiin hakiimi hoggaa jedhan hikmaan isaa takkanaati. Waan dalaydan keessatti karaa ati hin beekneen, karaa naannawaati osoo ati maaliif Rabbiin tana na godhee hin beekne deebisee achiin naannoodhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namarraa kafala jechuudha. Yeroon teenyaas gaa akka waan nu dura gabaabbatteen na fakkaatti. Asumatti irraa dhaabnu. Akkasi fayyaa nuu dahaa taanis taa nabiyyi isaatiin jees gizee biraa yoo Rabbi jette deebina. Seenuma kanaan wal fakkaattu wanni isinii dhaamu gaa gindi keenya, haawwan keenya, diin ammaan tana qabattanii guyyaa har'aa bakka kana dhihaattan akka ganda keenyaatti diin bareedaan gizee hunda koottaa jennee irraa qooda fudhadhaa jechu jirru kan amma argu jirtan kana an takkalleen teeysan keeysaa dubartoonni keenya diin kana keeysaa boodatti hafuu keeysan Rabbi isinirraa haa qabuun isiniin ja'amee akkam jettan? Waan diin kana keessaa isin hambisu Rabbi isinirraa haa qabu. Wanni diin kana keessaa nama hambisu nafsiyyumaa fi sheeyxaanaatu nama hambisa. Rabbi isinirraa haa qabu. Gizee hundaahuu eega diin kanaaf kophee kaayyattan warra galma ga'e Rabbi isin haa taasisu. Hijaaba keessanii succuu shari'aatis kaayyachuu jabeeffadhaa, ibaadaa teessan jabeeffadhaa, qaraatii keessan itti fufaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haasawni guddateef mun gabaabdeef haasawa sheeka keenya Sheekh Bashiiraa nu hundinuu gurra qalbii qabu yoo ka dhageeffnu taate bu'aa irraa fudhanna waan ta'eef warra kana fudhatee hojiitti jiru Rabbi nu haa godhu. Maaliif sheekni keenya asirraa ergama gabaabaa yeroo ammaa tana irra guddaa hawaasni keenya irra guddaa keessaa taa'umsi lafa keenyaa kun keessa waan hedduu jiru ergaa gabaabdu ishee nuu dabarsee jira. Nabiin alayhi salaatu wassalaam ulumaa'in dhaaltuu anbiyaati akkuma jee nutis ulumaa teenyarraa waan gaarii dhageenya. Waan gaarii dhageenya immoo Gurra qalbii qaawun fudhannee hojiitti jijjiiraa warra deemu Rabbi nu haa godhu. Kanaafuu asirraa ergaan gabaabduun isinii dabarsu akka caasaa bulchiinsaattis ta'e ergama hawaasummaa akka waliin qabnutti, as booda waa hundinuu dhawaata dhawaataan jijjiiramtu waan ta'eef, gandi diin islaam keessa hin jiraatin, gandi islaamni keessatti bu'aan argatin, inni abbaa fedhe taanaan PhD illee yoo qabaate, yoo diin qabaatin islaama keessatti bu'aan qabu jechuudha. Warra diiniin galma Rabbi isin haa godhu. Kanaafuu ijoollee reefuun tan ammaa irra guddaa bakka takka takkatti wanni gammachuu keessa qalbii nama cabsu. Ijoollee daa'imman shamarran reefu akka isin nama gammachiiftu san, haadha abbaan toora kanatti argamanii firii isaanii yoo argan, kana daran gammadanii borullee kabanii akka kaka'umsaatti isaan fayyada waan ta'eef, haadhaa fi abbootiin naannoo keenya kan argamnu giseenii waltajjiin akkanaa jirtu, ilmaan keenya kan raffaanee ulamaa biratti erginee barsiifannaa kana osoo dhufnee jajjabeessine jechuun barbaada. Maaliif ijoolleen san dhawaata keessa bakka san dhufte, obboleeyyan keenya, ilmaan keenya kana laallee fakkeenya godhannee yoo deemne, gandi keenya yeroo gabaatu jijjiirama waan ta'eef, warra diiniin jijjiiramu, warra diiniin bobbee galu, warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Kanaafuu ganda keenya keessatti dhimma diin irratti sodaa takka malee, ergama tokko malee, gandi gabbataa, gandi tikkishaa, diinii yoo galman ga'in, namni diin hin qabaatin, ergamni keenya, kallattiin keenya diinii ala akka faayidaa hin qabne asumarraa ergaa dabarsuun barbaada. Namni diin irratti hirkate akka nama haaliqatti hirkate waan ta'eef, diin qabannaan karaa harku waan ta'u, warra diin galmaan ga'u, warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Asumaanuu ergaan gabaabduu nuti qabnu, diin bu'uura waa hundaati. Fakkeenyaaf ijoolleen amma nuti, fakkeenya akka caasaa bulchisaa qofa osoo hin ta'in, barsiisaa manbaroo sadarkaa tokkoffaa ganda gabbataati. Barattoonni manbaroo sadarkaa tokkoffaa ganda gabbataa jiran irra guddaan isaanii sadarkaadhaan warri ijoollee darasaati. Ijoolleen tun haadha abbaa isaanii biraa ba'anii qorii qaariyaa nyaatanii diin barachaa achi baratan, sadarkaa irra warri jiru isaani. Ijoolleen teenyaas akka ijoollee tanaa ta'uu qabdi jedhanii haadha abbaan keenya maal hojii manaa isaanii ta'uu qabu. Yoo laaltan kutaa 1 hanga 8 kan jiran ijoollee darasaatu sadarkaa ba'u jira. Namni diyyoo barate waa hunda akka isaa laaftu asirraa fakkeenya godhachuu qaba jechuun barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أرسل نبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله faaruun Rabbiiti, galanni kan keetti yaa Rabbi yaa mooti. Islaama nu goote, ifaa dukkanaati, ifaa dukkanaati. Si jalaan dhokaanne yaa Khaalika keenya, irra nu dawaamsi mee yaa Rabbi keenya. Yaa Rabbi nuuf tolchi kullii jiru teenya, kullii jiru teenya. Sumaatu nu faaye Rabbi diin kanaani, filatte rasuula nabiyyul amiin. Qiyaamaa nu dhaabi haalisaa wajjiini, haalisaa wajjii. Labbeeka owwaadhe yaa Rasuulallaahi, fidaa kee haa baatu lubbuun too wallaahi. Yaa Rabbi qiyaama ollaasaa nu kaahi, ollaasaa nu kaahi. Yaa ergamaa keenya Rabbi si filaat, ijaan si arguudha lubbuun too hawwii. Habiibii jiruunte osoo warra taate, osoo warra taate, silaarra jiraatte ijji daara baat. Hayaanuma taati qalbiin toorarraa, jiruu duniyaarra atuunuma deemte, atuunuma deemte. Osoo duniyaani sadarkaa qabaat, silaa nama diimtu isii tana nyaat. Garaa kee hidhaatte miskiina badhaafte, miskiina badhaafte. Jireenyi rasuula mee akkam fakkaat? Ifiidhiin Rabbiiti asiif achi kaat. Akkaataan jiruusa garaa nama nyaata, garaa nama nyaata. Gaaf tokko kophaasa namarraa achi baay, guyyaa 2 nyaanne rasuulli beelaa. Garaasaa bareeda dhakaa irra kaaye, dhakaa irra kaaye. Obsiyaa garaa koo barkundiin Rabbiiti, jiruun duniyaadha maal abbaa isii. Way baga si deeyse yaa rasuulte haati, yaa rasuulte haati. Obsi nabiyyiidha kunoo akkanaati, jiruun isaanii guutu wallaahi ta Rabbii. Barruun islaama Rabbiifi jiraatti, Rabbiifi jiraatti. Hirriiba hin qabu, halkan ni salaat. Harka isaa ol fuudhe Rabbii isaa kadhaat, imimmaan lolaase bo'etti waywaata, bo'etti waywaata. Jaan nabiyyiini Rabbi yaa ilaahi. Na baasi Rabbii koo azaaba jalaa. Guyyaa duuti dhufte yaa Rabbi na baahi, yaa Rabbi na baahi. Hin qabu qoshaasha jiruun na biziidha. Haalli isaa bashaasha haalamaaf daliil. Nuun jee godaane Rasuulli amaana, Rasuulli amaana. Gaafa duuti dhufte nabiyyi Rabbiin isiniif hin dhaama usumaan jiru. Salaata jabeessa yaa ummata kooti, yaa ummata kooti. Mee namuu jabeessa diin Rabbii kiyyaat. Guyyaa yeroon geesse barni dhuftitu. Guyyaa addaan baatu ilmoodhaa fi haati, ilmoodhaa fi haati. Jaan nabiyyiin isiniif hin dhaama. Karaa koo jabeessa irratti wal jaa. Har'a addaan baanus wal garra qiyaama, wal garra qiyaama. Obboleessa kiyya atis obboleetti eenyuuf lafa dhiifte sodiin Rabbi keet. Akka waan hin duufne jiruun duniyaati, jiruun duniyaati. Ol taate Rabbii koo jalla wa ta'aala nuuf kanni ilmiite nu beeynu wallaala. Guyyaa fuula keeti nun kaahin alaala, nun kaahin alaala. Sumarra kajeella Rabbi yaa qahaa hattaa du'a teenya Rabbi nu sattaa. Mee nu afaan gaayi sumaatu sattaari, sumaatu sattaari. Haadha too abbaa koo mee maal qopheeffate guyyaa qiyaamaati guyyaa addaan baane. Waan asi carraayne sanii walin baane, sanii walin baane. Way guyyaa godaane namuu kophaa ciisu dalagaa isaati kan dhufee buhaar. Dubbiin jajjabduudha Rabbi nu haa baasu, Rabbi nu haa baasu. Khaatimaa nu tolchi Rabbi yaa ilaahi. Goolamne qophiidha alhamdulillah. Dogongara keenyas afoonaa lillaahi, afoonaa lillaahi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Qeerroo, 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 qeerroo. Qeerroo, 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 qeerroo. Qeerroodhaa fi qarree abbolaa jaalalloo. Rabbi sittiin godhin ibaadaa isaa oloo. Haala kanaan deemnaa galtan 4 kiiloo. Qeerroo, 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 qeerroo. Qeerroodhaa fi qarree abbolaa jaalalloo. Rabbi sittiin godhin ibaadaa isaa oloo. Haala kanaan deemnaa galtan 4 kiiloo. Karaa kanarra hiriirree gayyaana Sheekh Bishriirraa dhumne ilmii qaraana ilmii baradhuuti tahii caalima san hongoytee hin tahiniiti jaama riyaada tafsiira baradhuu tajriidii buluuka beekuuf jabaadhuutti yaadi qur'aan ammaas bari usuul arbaciina takka sirraan hafin ilmiin funuuna. Barachuudhaaf sodaan Rabbii siif haa ta'u. Akhil kariim kullu kitaabi xaali'u. Isiniin barsiisa je'ee na sodaanna. Walitti siif qaba fannii 12n. Fatwaa godhuuf barbaachisaadha xiinxaluun. Yoo siin ja'an waan dubbatteef madda liilu. Da'waafillee ima ta'a bigallaalu. Yoo siin ja'an waan dubbatteef madda liilu. Da'waafillee ima ta'a bigallaalu. Yoo siin ja'a waan dubbatteef maddaliilu. Bismillaahi Rahmaan jedheen bane qulfii wanni yeroo mara maqaa isaa dhahuufi nama faayidaa qabu akkaaniin ta'uufi ergaa khayrii qabdu gurraan sin gahuufi nafsee fi shayxaana firraa fageessuufi shayxaana darbamaa ati nurraa fufi. Yoomiyyuun dhageenyu tan shayxaana afuufi jenneeti jalqabna Rabbi yaa ra'uufi jenneeti jalqabna Rabbi yaa ra'uufi. Assalaatu wassalaam, assalaatu wassalaam ala khayril khalqi Nabi Muhammadi ba'athahu bil haqqi, Nabi Muhammadi ba'athahu bil haqqi, ahlii fi sahaabaa mu'mina garbiif sharqi rahmata kee buusiif yaa khaaliqul khalqi. Hunda wal haa gahu kan hin qabne farqi jara sunnaa nabii nuuf dabarsan haqqi boru wajjiin nu dhaabi gaafa guyyaa cinqii Allahumma ahsin khuluqii kamaa ahsanta khalqii kan jedhe nabi Muhammad innamaa bu'ithtu li'utammima makaarima al-akhlaaqi, innamaa bu'ithtu li'utammima makaarima al-akhlaaqi. Yaa nama haajomtu obbolaa horachuu, meeshaan kee akhlaaqaa haala bareeffachuu, nuura islaamummaa qalbiirraa ibsachuu, si jaalachuu hin eegin ati fi jaalachuu, kanaaf barbaachise akhlaaqa horachuun, qawli ergamaa Rabbii hadiisa yaadachuu, jedhan ergamuun koo an akhlaaqa tolchuu kan dhufeef ja'anii ifatti dubbachuu, maali ma'naan isaa akhlaaquma jechuun jennee wal gaafataa ifa waliif galchuun, Rabbiin nu gargaaree ifa nuuf haa galchu. Namni akhlaaqa hin qabne beekee hin bulu hin bulchu. Kanaafuu dirqama sirriitti of to'achuun, kanaafuu dirqama sirriitti of to'achuun. Dhaga'i yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa, yaa kan gurra gaarii qabdu na dhageessa, yeroo hunda maafiin achi si fageessa, akhlaaqa islaamaa irraa waa sii mallatteessa, waa yaachiftuu taate walii si sirreessa, yoo tolfanne malee banne yaa obboleessa, akhlaaqni islaamaa godaane nu keessa, haala toluun dirqama yaa islaama dhageessa. Yaa lubbuu to'atu biyya duniyaa teessa, yeroon tee gabaabdu waa xiqquma teessa, hanqanaaf jecha maaltu haala si balleessa, gaafadhu caalima hadiisaa odeessa, gaafadhu caalima hadiisaa odeessa. Dubbiin kun nam tokkoof lama qofan dhibu, haalli gaariin kan hundinuu qabaachuu qabu, akhlaaqaan beekamaa namni iimaana qabu. Mee jarrabaa laalaa nama haala qabu, hundaatu jaalata namaa wal hin dhabu, yoo baallamen diigu dubbatun kijibu, namni amrii islaamaa qoma ofiirraa qabu, karaa ergamaa Rabbii deemuun isan dhibu, garuu amma faallaadha haala waan nama ajaa'ibu, ilaalchi ummanni islaamaa walii qabu, waliin dubbatullee afaan waliin qabu, kana haalli nurraa jijjiiramuu qabu, maaf taana diigamaa Rabbiin nu haa qabu, maaf taana diigamaa Rabbiin nu haa qabu. Meeqa namni kan gaarummaan isaa beekamu, meeqaat dabre kan kheyriin isaa dubbatamu, kan rahmatummaadhaan seenaan isaa himamu, kan rahmatummaadhaan seenaan isaa himamu, kanarra mul'atus kan wilii argamu, kan dhala ilma namaa kamiifuu gaaramu, kan namaaf beeyladaan itti fayyadamu, meeqa laata kan hammeenyi isaatis himamu, inni dabarfatee kanarra argamu, kana hammeenya isaarraa of eeggatu namu, kan if gabbifachuuf dafqa namaa saamu, akka waan fuula Rabbii dhaquunsaa oolamu, osuma ijaan laalu nama qabrii deemu, kaleessa wajjiin oolee kanarra dhabamu. Yaa obboleeyyan koo meetti yaadaa namu, yaa Rabbi anoo eessatti kaniin lakkaa'amu, nu baasi salaamaa Rabbi yaa haliimu, nu baasi salaamaa Rabbi yaa haliimu. Filmaata kanas lachuutiin dhihaatu, nama kheyrii isaa taarikhni dubbatu moo isa hammeenya isaa namni hundi himatu, kana keessaa isa kamii meenni ati taatu, teenyee naynu guyyaa miizaanni dhihaatu, qablaan tuhaasabuudha kan ragaa nuu taatu. Nama gaarii ta'uun namatti hin jabaatu, jechaanis gochaanis tokkolleen ulfaatu, mee ilaalaa hammaachuu akka inni hammaatu, namni nama akkasaa zallamee jiraatu, if beeyti nafsiinsaa takka nagaan taatu, Rabbiin haqa isaa ni dhiisaa namticha ta'ubatu, namni nama miidhee hin hafu xiqqoos taatu, kanaafuu yaa nama of eeggadhu akka taatu, kanaafuu yaa nama of eeggadhu akka taatu. Ummata amantii hin qabne irraa laallee, akhlaaqa fokkisaa jarumarraa dhaalle, maali nu tokkuma addaa wal wallaalle, natti fakkaata hammeenya immoo jara caalle, haala islaamaa gaarii eessumatti awwaalle, dur akka gaarummaan beekamnu wallaalle, ummata gaarii turre yoo taarika laalle, yaa seenaa islaamaa maqaa qofa dhaalle, yaa seenaa islaamaa maqaa qofa dhaalle. Akhlaaquma kiyyaa kaniin himaa jiru malee bakka biraa dubbachuutti hin jiru, hundinuu if beeynaa haala ammatti jirru. Yaa ummata keenya jiruun nuti jirru akhlaaqaan nu badee, mee of haa jijjiirru, hubadhaa addunyaan arra keessa jirru ilmi jira malee fahmiin nurra hin jiru, akkuma duraanuu dubbatamee jiru. Yaa ummata keenya mee of haa jijjiirru, mee of haa barbaannu, haa jiraannu hin jirru, nurratti dirqama hojiitti jijjiiruun, nurratti dirqama hojiitti jijjiiruun. Kunilleen argamne yaa ummata keenya, duudaadhaan qotamne, kunoo lafti keenya kakawwisee roobuu eeggachuuf tetteenya. Kana jechuun ma'anaa yoo himne fakkeenya ofitti naman butu bada haalli keenya, carraaqqanneen qabnu duwwaadha harki keenya. Beekumsaas hin qabnu ona sammuun keenya, akkuma waliin jenne karaan nu fageenya, duwwaan bar duguma maali bu'aan keenya, duwwaan bar duguma maali bu'aan keenya. Gomiin hojii islaamaa nama hundi eeggata, dhuunfaanis gamtaanis karoora tolfataa, kheyriin wal dorgomnaan yaa jamaa ummataa akka rakkatametti hin hafuu ni bal'ata. Namni khayriif deemu duris yoom baay'ata, ni xiqqaata malee fageenyaa mul'ata. Rabbiin seenaa dur sana deebisuuf fakkaata. Rabbiin seenaa dur sana deebisuuf fakkaata. Shabaabni dargaggoon masgiidatti kaata. Kunoo intaloon teenya hijaaba uffata, namuu wal kaasanii masgiida salaata. Athara Islaamaatu gariirraa mul'ata. Haafizni Qur'aanaa guyyumaan baay'ata. Daa'imni Qur'aana qara'aa guddata, gaaf tokko Qur'aanni hojii isaa argata. Gaaf tokko Qur'aanni hojii isaa argata. Yaa kan ol biqiltu ilmaan Islaamota, amriin diin Islaamaa boru suma eeggata. Jecha Rabbii kana Qur'aana hubata, maaltu beeka gaa boru sumaan furmaata argata. Alhamdulillaahi yaa gooftaa rahmata, waan dhageenye ijaan nu garsiiftaa laata. Hundinuu laaftuudha siif maaltu jabaata. Hundinuu laaftuudha siif maaltu jabaata. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ahmad Ibrahim Al-Ghazi imaamni bara 15 duwwaa jaha dhalate, kan bara 1541tti du'e, hasabni isaa feetu Oromoo siif hima hubata kan akka dhalate. Imaamtichi kun amata 16 mootummaa Qur'aanaatiin biyya kana bulche. Saba arraan tana wal nyaachisan, Somaalee, Guraagee, Oromoo, Affaar, Arraabinii, Hadiyyaa, Siltee, saba dile takka baandiraa gaaddisa bal'aa laa ilaaha illallah kana jalatti amata 16 mootummaa Qur'aanaatiin biyya kana bulche. Imaamtichi kun gaafa lola Shimbiraa Kureedha. Waraanni Islaamaa nam 12,560. Waraanni kaafiraa nam 200,000 oli hagalaadiyoos. Walaakin nam 200,560 nam 200,000 ol biyyatti laaqee, li'annahu ruuxii iimaanaatiin lola, quwwaan imaana isaa akkaani jabaadha. Yeroo kana adawwiin Islaama abadan nuti Islaama tasuma cabsuu hin dandeenyu, maadaamu mustaffiin hawla shari'atihim, waan isaan diin isaanirra jiraniin, waan shabaabni isaanii kabajaa gartee duba diinirra jiraniin, waan shamarran isaanii Qur'aana malmuusa ruuxii qabu ta'anii jiraachuu jiraniin, abadan nuti Islaama cabsuu hin dandeenyu. Ta'aalaw min meeydaani al-ma'araka ila meeydaani al-ghazw al-fikri, koota raaree qabsootirraa duula sammutti haa dachaanu waliin ja'an. Ammaan tana qabxii lammaffaa gubbaa ga'uuf hin deema. Asirratti Islaama waa takka illee, haadha Islaama ta waa takka amantiin siis hin dhukkubsine. Dardara Islaama ka waa takka diinsaa kun itti hin fakkaanne. Abbaa Islaama yoo feete intalti isaa, ilmi isaa ajnabiidhaan wajjin yoo gartee duba harka wal qabatee deeme, waa takka illee bashannana jira. Ammaan tan akkuma agarru kana kaa. Haadha Maammad maaliif intala tan ta'e, intala tan ta'e akka gartee duba isiin naamusa Islaama irra jiraattu maaliif hin goone? Yaa sheekha gaa mee du'aa itti godhaa, ijoollee zamana afaan itti wallaalee bar akkanumatti bar salaatiyyeetu man dadhabe, miciyoo tana irraa qabdi, beeki mana keessaa irraa qabdi, kaan namaa fayyaa hidhee akka nama intala isiitiin ji'u, ilma isiidhaa, intala isiidhaa waa takka illee kan itti hin dhaga'amne. Hawaasni kanaa shape ta'uu qaba. Akkamitti ta'uu qaba? Takkaffaa, maallaqa baasuudha qabna. Qabxiilee muraasa takkaan si hima. Maallaqa bara 2021 kana kan doolaan kaafira akka addunyaa kana wali qabde beektaati. Doolaara Ameerikaadha biiliyoona 500 ol wal qabanii doolaara. Dhageessee beektaa maallaqa akkanatti? Doolaara Ameerikaadha biiliyoona 500 olii siin jee. Maal godhuuf? Maallaqni kun karaa adda addaatti fund taha. Akka nuti Islaama gartee duba diin kana keessatti baasuu dandeenyu qabxiilee takkaffaa wanni godhuu qabnu binnaaciraatil qawmiyya, shanyummaa Islaama jidduu facaasuudha qabna. Ana Oromoo, ana Guraagee, ana Somaalee, ana Affaar, namuu saba kiyya, wama adraa saba kiyya, anaatu nama hundaa oli xaaxi xurruq. Akkuma irra dabarre kana gaanii beeytaniimi. Hin beeytanii isa? Moo afaan kiyya kun isin galuutti hin jiru? Saba kiyyaatu saba hundaa olii takka kaa. Dhukkuba shanyummaadha. Islaama keessa facaasu. Obboleessa duraan safuma takka waliin dhaabbata. Bara kasa Rabbi nutti hin deebisini. Ammoo waliin salaattee, Allahu Akbar jettee baatee gabbaattee dhagaachi guurattee. Hin dabarre wanni sun. Rabbi nutti hin deebisin. Lammaffaa, liibsaadi shabaabil Islaam, shabaaba Islaamaa kana balleessuudhaaf qaruuraa farshoo takkaa fi wallistuu takka haa erginuufi. Dhumatti khalaas. Qaruuraa farshoo, wallistuu dubra gartee duuba shahawaa uumamaan nama keessatti awwaalamte kana akka si keessa ol baatu godhu jechuudha. Tuni bifa gartee duba ajaa'ibaatiin uffannaa tolfannaan isiidha. Miniskartii kaattee ilaa hanga gartee tafatanatti hunnootii gartee kophee takkas akka nama tulluu gubbaa dhaabbatanii akkanatti nama gootu takka kaattee ispaaltii gubbaa 8 9 jechaa deemti. Imaanni kan kee kan walitti corome, yaa Rabbi imaana kiyya, yaa Allahu, yaa Rabbi imaana akka Abaa Bakrii hoggaaniif gartee duba takka shittoon akka nama gartee qaruuraan firran naqatti tasii bira dabarte tana. Maal boone akkanatti dhugaa gizeette Allahu Akbar. Muumma keenya imaanni isaa yaa'ee dhume. Tanaan Islaama shabaaba Islaamaa daareessuu dandeenya jedhanii bara. Daareessuu dandeenya. Sadaffaa akki nuti Islaamatti balleessuu dandeenyu. Filima masmuuma gad haa lakkisnu. Social media, televezyiinii bara 1929 tolfame. Waan akka televezyiinaa nu milkeesse hin qabu jedhan adawwiin Islaamaa. Waan akkamii televezyiinaa nu milkeesse hin qabu. Waan amma mee billaahi aleek namni mataa jala murate yoo jiraate illee dhiifama naa godha. Yoo gartee dubartiin akka malee jiraatte illee jiraatte dhiifama naa godha. Barsiisaan mana barumsaatti dargaggeessi amata 15 hanga 20 rifeensa isaa jala murachuudha qabaa. Jee ka blackboardii irra barreessanii jira barsiisaan. Eessaa muratte ijoolleen xiyya duba? Intalti dubraa ta'a amata 15 hanga 20 tadardarte xuutmaajaa wanni kana kaatee gartee huccuu shapeii mul'isu tana kaatee deemuudha qabdii. Hidhii irratti chapstickii dibattee style deemsaatis minniqaa minniqaan jijjiiraa deemuu qabdii. Barsiisaan jee katabeef ni jira godarratti. Eessaa baratte? Fiilima isaan achi dalaganiin jechuudha. Maaliin dabarsan? Haa televezyiinaan channela YouTubea miliyoona 31 addunyaa kana gubbaa jira. Channela TVdha gama 100,000 dhiyaatu addunyaa kana gubbaa jira. Kana keessa channelli irra guddaan isaa haddaama. Kan akhlaaqa hawaasa Islaamaa diiguudhaaf tolfame. Waan jee dura ta'an du'aata tabshiiraa Saamu'eel Zuweemir Kajaaniin tokko walgahii konferansii Islaamarra wali qabamanii taa'u jiran tana keessatti namni tokko harka baase. Nuti Islaama tasuma cabsuu hin dandeenyu. Islaama Islaamummaa keessaa baafnee kiristaanummaa keessa naquu hin dandeenye jee. Hayyee milkaa'uu dadhabne jeetii gartee duba abdi murannaa takka yaada akkasii kaase namni tokko. Yeroo kana waan je'een, awoo ati dubbiin siin galle, ati daciifaa jeen. Nuti kaayyoon teenya alhadafu al'aala, kaayyoon teenya olaantuun Islaama Islaamummaa keessaa baafnee kiristaana isa godhu osoo hin ta'in, Islaama Islaamummaa keessaa baafnee kadiin keenya masiihiyyummaa keessas hin seenin, ka gartee Islaamummaa irratti hin jiraatin, makhluuqan laa silata billaahi subhaanahu wa ta'ala, makhluuqa Rabbii wajjin hariiroo takkallee walitti hin qabne nama akkasii tolchuudha. Shabaaba Islaamaa beekumsa qaba, beekumsa isaa beekamtii isaatiif. Qabeenya qaba, naggaadee Islaamaa qabeenya isaa shahawaa isaatiif. Dubartii Islaamaa akka finfetetti jiraattu. Islaama yoo Rabbi kadhate Rabbiin hin tumsineef, yoo gartee duba Rabbi waywaate Rabbiin hin dhageenyeef, ka Rabbiin isaan hin gargaarre, Islaama gadi galee, Islaama gadi jalee, Islaama akkasii tolchuudha qabnaa. Kaayyoon teenya akkasii, atu maal taatee jeen. Qabxiin biraa, ikhwatal iimaan, wanni isaan ittiin nu daaressan dirijjitii tolchuudha qabna aalama Islaamaa keessa, mukaffira ta Islaama kafarsiistu, maallaqa jiruu keetitti ati takka agartee hin beekin kana. Mahammad maal si godhe boo? Ani bar gurra kiyya kanaa hin dhageensin jee bara abbaa Mahammad Khayir daataa fudhatu baadiyyaa hodhiisi. Arabni abbaa garaati, faranjiin farajata boo, maal taate? Osoo arabni jiruuti qamadii kana nyaanne hin tuqumne, silaa beelti nu fixxe. Faranjii moo farajata booda isaanii oolumaan siin jee ee wallaahi pu abbaan Mahammad. Gurra kiyya kanaa hin dhagee bar manguddoo kana du'aa gootu. Waan nama gaddisiisu, zabana mootummaa Wayyaanee keessa Dooktor dura taa'aa dirijjitii gargaarsaa tana aalama Islaamaa magaalaa Suudi Arabiyaa irraa ka'ee dhufeeti Musliimoota Itoophiyaadha irdaataa nyaata osoo hin ta'in hidha hidhaanin riyaala kannaaf jeeti achirraa ka'ee dhufe. Magaalaa tana hunda ayyu guddoon tagartee ni feetu ni hun salaanne tunis qulallaan hin beektu, ayyu guddoon Faatiyaan hin beekuni, haa abbaa Mahammad hin beekani. Ganda kana takka takka katabataa ganda kami meeqa Faatiyaan ni beekta ati Islaama ee katabataa ilaa hanga magaalaa Harar kana dhufe. Hoggaa inni hanga Harar kana dhufu ol deebi'ee lammada maallaqa makiinaan fidee, namni qamadiidha tasaabiidhaan fe'ami, maallaqa makiinaan fidee isaanii irra bal'isuudhaa ka'e. Hoggaa inni Finfinneetti ol deebi'u isaa fi saahiba isaatillee ajjeefame. Wayyaaneen ajjeessee maal goote beektaa? Namni Dooktar Humeydillaa nama isa ajjeese san arke qarshii 500,000 maallaqa Itoophiyaa badhaafama jette. Eenyu ka ajjeese? Ifi ajjeesee gaafa gartee baatirii qabatee, yaaboo wallaahi wanni keenya tokko nu jalaa batee yaaboo jee barbaade, ni mul'ata, namni wanni sun ni mul'atte. Dooktar Humeydillaa akkas godhan. Dirjitii Islaamaa hulaan itti cufaa. Aalama Islaamaa qofa keessa dirjitii gargaarsaa dirjitii 24,580 olii jira. Itoophiyaa miskiina tana keessa 910tu jira. Dirjitiin tun cufti madda gabaasaati adeero. Reality jirtuun siimaan jee bara. Dhugaa. Tanfaa dirjitiin Adamatti nu lukkoytu yoo itti naan jette, CARE, Qayyi Masqal, UNICEF, World Food Program, akkanumatti dirjitii gargaarsa tana hin beektanii isin? Hin beektanii hoo? Qayyi Masqal hin beektu ati? Ee, fannoo diimaa. Maali fannoon isaa? Gosti masqala adeero gosa 25tu jira bara masqalli. Ruumii teenya tamasdeetti irra salaannuu bar naquu eegale jarri. Siin galee amma. Dirijjitii 23,480 oltu jiraan siin jee. Dirijjitiin tun maallaqa reefuun tana siime santu isaanii kennama. Maqaa gargaarsaatiin deeman, wanni isaan dalagan ammoo waan biraati. Shabaabni Islaamaa, hawaasni Islaamaa, aqiidaan isaanii, jabinni isaan diinirra qaban maal fakkaataa? Shamarran Islaamaa eessa jiranii? Waan nuti filimaan dalaynu kana mattalu jiraniihi. Waan nuti filimaan dalaynu kana hordofu jiraniihi. Shamara teenya ta Awurooppaa jirtu fakkaatu jira shamarri Islaamaa. Haati Islaamaa daa'imana keessa gabbaasu jirti moo maali jirti? Bakka kaleessa san jiran moo eessa jiranii? Kana gabaasa. Bakki isaan itti jaboodha. Hawaasni baadiyyaa hagan takka kufee jira. Ha magaalaa hagan takka kufee jira. Amma bakki itti jabdudha hangana achirratti hawaa dalaynu. Akkana gabaasa galchan. Ammoo eessa maal godhanii? Irdaata kannan deemanii. Wanni isaan kannan deemanii irdaata kannan, wanni isaan dalagan tabiraati jechuudha. Waan kana dhugaa ta'uu dubbii takka si haa himu, taariika takka. Gaafa Faransaan Aljeeriyaa cabsite, waggaa 11 booda research isaan amata 11 keessa dalagan. Dubra Islaamaa lama fuudhaniiti Faransaay geessan. Dubri lamaan kun amata 11 guutuu irratti dalaganii, mana barumsaa Faransaay keessa barsiisanii, akhlaaqa Faransaay dhaalchisanii, ijoolleen tuni haafizul Quraan turte gaafa biyya isaanii. Ama 11 booda ijoollee tanaaf haflaa qopheessan. Walgahii eebba isaanii qopheessaniif. Yerooniif gabbaatu ijoolleen niqaaba biyya isaaniitti uffattu san, hijaaba san uffatteeti gabbaate. Yeroo kana garaan gubate. Ama 11 booda amantii isii ta ganama gadi lakkifneehi. Hoggaaniif ja'an mootii isaaniitiin, "Kunoo laali kaa, juudiin teenya bilaash nu jalaa taate." Hoggaa ja'an dubbii ajaa'ibaati je'e: "Maadhaa asna'u idaa kaana alqur'aanu aqwaa min Faransa?" Maaliin godhaan hoggaaniif quraanni Faransaa irra jabaa tahe, ani maaliin godhaa je'e. Dubartiin Islaamaa Aljeeriuma tana keessatti gaafa biyyi Islaamaa cabdu, waraanni Faransaay akka badiinatti hin dalayne jechaaf udaan dibatte barqaabasitti. Udaan akkamitti najisni kun anaa Rabbii salaatu turte, akkami qaama kiyya idaamaadhaaf udaan dibattee ifee walte. Teenya ta'arraan tanaa ammoo bakka sanii si giggaannee udaan dubachuu dhiisii, shittuu meeqaan tam durraanti dirgin figgootee zinaadhaaf si yaamti. Yoo ati gartee duba ta gartee duba qaama qullaadhaa ta kaafiraa tana hin laalu yooniif jette, kunooti ta Islaamaatu ammaas qaama isiidhaa shittoo bashittoo tana godhattee boo tana faa laali, sheexxaanni abbaan muraanii jiraame laali, boo tana hin laalu, boo ajnabiin ajnabiidha hoggaati jette, boo laali tunfaan Rabbi maal taate, imaana qabdi bar, hijaaba qabdi, boo laaluun siin jee, boo sheexxaanni ammoo hin laalu lubbuti aboo tana faa yoo laalte, yaa akhi jaarti tante ta'uu mala fuuldura yoo qaadhimaa tante taate hin beektu, boo dhugaanu wallaahi. Allahu akbar, intalti numa bareeddi yaa subhaanallah. Imaanni inni walii cire jira amma kotee moon kun akka kanatti bakka teenya takaleessa irraa yaane, ikhwatal imaan. Ummanni Yahudaan gaxaanaan isaa sa'a meeqa nurra dalaga? Sa'a 16, miskinni isaanii sa'a 16. Ol aanaan sa'a 24 keessaa sa'a 22 sin jee, sa'a 2 qofa rafee. Nyaataa fi dhugaatii. Bakka hirribaa bu'uu fayyadame. Maaliif ni beekan hawaasa islaamaa kana. Kaleessa bakka turre beekan. ملكنا هذه الدنيا قرونا وأخدعها جدود خالدونا وصدرنا صحائف من دياء فما نسي الزمان ولا نسينا فأصبح لا يرى في الركب قومي وقد عاشوا أئمته سنين وآلمني وآلم كل حر سؤال الدهر أين المسلمون. Ni beekan. Kaleessa akka gartee duba Abaa Bakri ba'an addunyaa tanatti hoogganaa turan ni beekan. Akka Khaalid bin Waliid addunyaa tanatti gartee duba waraana isaanii cabsaa ture ni beekan. Akka dubartiin Islaamaa Imaamul Bukhaarii, Imaamu Maalik ibn Anas, Imaamu Ahmad ibn Hanbal, imaaman gurguddaa kana cufa akkati mana keessa gabbaaftu beekan. Daa'ii hiriyaan qabne akkati oomishtu beekan. Kanaafi dubartii qaceellotti irratti xiyyeeffatanii akka hawaasni Islaamaa taasuma rakkoo tanarraa hin dandamanne halkan waguyyan tanaaf nurra dalagan. Waan nutiin kun isaanii wajjin akka makiinaa jahannam yaabbanne isaanii wajjin jahannam seennu jechaaf. Ni seennaa isaanii wajjin jahannam? Jala kana jala ni hafna moo hin hafne? Jala yaanaa boo? Nabiin keenya salawaatu rabbi wa salaamu alayhi لتتبعن سنن من قبلكم حذو القذة بالقذة حتى لو دخلوا جحر دب لدخلتموه. Isiniin kun karaa gartee duba faana warra isiniin dura wallaahi kan jala yaatanii ufuje. Yoo isaan boolla waqqallee seenanis jaluma seentanii. Yoo boolla wakkallee isaan seenan jechuun wakkalleen irra wasaka bineensaati. Achuma keessa galti, achuma udaanti, achuma fincaanti. Ammaan tana maaltu hafe? Faashina je'ee gartee duba gandii lippistikii ni dibate, nutis numa dibanne. Lippistikiin bara Awurooppatti dibatan ta gartee hidhii dimeeffatan tun dubartiin isaanii wayi gartee duba jaarsaa fi jaartumaa wayi jirti. Arraan tanaan heeydiin qabadha, heeydiin qabaa natti hin dhiyaatinaa jechuu beeksisuu fi wanni diimaa dibatte. Teenya tun ammoo maasha Allah faashinni kun ta'ee jiraatuma lippistikii diimtuu. Gurraachonni Ameerikaadhaa hoggaa gartee duba hidhamanii mana hidhaa keessatti qabattoo irraa baasan kofoo mudhirra gad deemte. Kofoo mudhirra gad deemte kana gizee mana hidhaatti bahan yaadannoo sanii kofoo gadsanii yaa'an. Oo keenya faashina jee kofoo dura gasiise. Kofuma isaatu qabachuun fitina. Aboo walitti hidhadhu kaa obboleessa kofoo qabattoo irraa hiikee yaa salaa. Amma tun dhiirummaa mutarraqummaa. Awoo tarraqummaa wallaahi tarra achitiin siin jee. Idan faana gartee duba warra ummata jallataa Yahudaa Nasaaraa kana akkanuma cal jennee jala gulufuu kana nu ga'e moo hin geenye? Aboo nu ga'e moo hin geenye? Jalaa hidha abbannaami? Furmaata sirraa hin gabaabsa. Akka kanatti akka ammaan tana jiru kana taane Islaama amma fuula lafaa gubbaa jiru kana Islaama gartee duba galabaa kana juhudii waggaa dheeraadhaatiin akka kana taane. Idan bakka teenya deebi'uudhaaf laal qabxii hedduu sitti lakkaahu wahuma lama godhu qofa qabnaa nuti yeroo ammaa waardiyyaa amantii Islaamaa ta'uudhaaf diin keenya kanaa tumsuudhaaf nama adawwii garaa gubu ka Rabbii Khaaliqa gammachiisu ta'uudhaaf wahuma lama qofa godhuu qabna yeroo ammaa keessatti. Jihaanni yeroo nabii keenya alayhi salaatu wassalaam seeyfidhaan ture. Yeroo ammaan tanaa jihaanni waan lamaanii adeero. Takkaffaa ilmii saayinsiitii fi ilmii shari'aatiinis nama dureessa ta'uu qabda. Nu galee? Ilmii saayinsiitii fi ilmii shari'aatiinis dureessa ta'uudha qabda. Yooniif ilmii shari'aa qofa barattee ilmii saayinsii hin baranne nama saayinsii hin barantu si tuffata. Yoo haatummaan Ingiliffa dubbiftee waa hubachuu hin dandeessu. Ragaa dubbii tanaa waan takka si haa himu. Gaaf takka ciroo keessa kilinika ijaa takkaa ture. Kilinika kana doktoroonni Jarman irraa dhufaniitti wallaanan. Operaasyoona ija godhaniitti irraa banan. Kilinikni kun taappeellaan isaa Christian Mission Eye Clinic jedha. Ani fuullisa namaati duruun taappellaa kana arge. Hayi taappeellaan dhaamsa amantii kiristaanaa wallaansa kilinika ijaa jaasa. Hayi mucaa xiqqaa akkana jaa wanni kun ee akkana jaa wallaa adeero nama dira takkaa bakka san jira irratti hin dammayse. Taappeellaan san yeroo muraasa booda ni buqqaafame bakka sanii. Isaan kaayyoon isaanii ispeeshaalistii Jarman irraa fudanii arrumaan tana siijii kan kee dukkanaa dhoosee sirraa banee namni bilisaan ija tantee sii bane atii fiifuu agidaa tantee gartee gajjabaan ta'in haa amantirraa fagaate yoo maallaqni xiqqaan tokko sii daame diin kana jijjiiradhu sin jaan hin jijjiiradhu ati salphaadha kaa. Bagaan baradheen jee silaan barachuu baadhee Ingiliffa isa wayiin beekama isin galtee hoo barumsa saayinsii ilmi shari'aadhaa dureessa ta'uu qabda. Lammaffaa jihaanni. Lammaffaadha, diinagdeedhaan nama dureessa ta'uu qabdanii, nama jalee hajuu ta'u akkanatti ee wallaahi maashaallah yoo rabbii lillaahi warra rasuul nu geesse walillaahi warra rasuuliin tuni jaaba. اليد العليا خير من يد السفلى في صحيح مسلم من حديث حكيم بن هزام. Harka gartee duba gubbaatu tajalaa cala jenabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ayidiyooloojii yaada waan lamaan sammuu tantee tana kuufachuudha qabda. Ilmii saayinsiitiinis anaatiitu bakka qaawa islaamummaa baname naa cufuu qaba. Ilmii shari'aatiin anaa cufuu qaba. Anaatummaas akkana dalagatee duguuggatee tujjaara tahee islaamummaa irraa qaawa baname kana naa cufuu qaba. Isiniif gala haasawni kiyya kun? Ee, eegalee kun anuu bishaan kana asmachiin bishaan kana ana. Ammaal taate ayyoo sheekha bar inna alhamdulillah qofaa miti isin jee bar. Asmachiin bishaan kana malee hin dhuginaa. Wukilinaa isaa dirda warrannaa qaba. Tujjaara ta'uu qabna adeero. Sheekha tujjaara irraa ol dabrtee warra waasii himu kana gubbaa gaditti himu. Boosii taatu ni fudhattaa likki likki bag mataa gubbaa maal si godha mana isaan galtu. Ni qabda kaatiin maallaqa yoo inni maallaqa fuula kasi guru taate. Pheenxeen ganda kana keessa deemtee miskiina gartee manni xaasa xarmuuzii osoo tujjaarri islaamaa maallaqni isaa akkaawuntii achi jiru olluma keenyatti maallaqa itti kennitee mana irraa ijaartee kafarsiisuu jirti. Dhiyuma tana haaskuul kana quba qabdaati. Islaamaawii pheenxee maqaan isii islaamaawii pheenxee islaamaa. Ijoollee nama 200 eewallee isiin jee adeero takka farurra geesse akkaawuntii irraa gurrattee. Pheenxeen ati jal jetteetuma Allahu akbar quba qabdaa duuba mandubbee kana duuba waan jiru. Jarri bara hogguu si bira gan sheekaa salaam salaam no sheekaa salaam no. Laal hoggaa si bira salaam no inta biraati. Jira wallahi sheekaa salaam no. Silaa eeboo qabaate hazaahiraan si diruu kana jechuudha. Jibbanni isaan qalbii keessaa nu qaban miskiinni isaaniitiif tujjaarri isaanii wal qixa nu jibbaa. Aboo diin keenya harkatti maranna moo itti marannu obboleeyyan keenya? Awaa harkatti marannu? Mee diin kana harkatti marannaa warri jette harka baasi hoo. Aboo warra diin kana ol fuudhame rabbi si haa taasisu. Warra quraana kana ol fuudhame rabbi si haa taasisu. إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين. ربي سبحانه وتعالى قرآن خنان هواسك درجة ثاني والفورة قرآن ما خنان هواسك درجة ثاني قد ديبس جنبين ورتين الكي ربي نوها تاسسو ور قرآن خنان الفورة من ربي نوها تاسسو ور دين كن يتر كمرة ربي نوها تاسسو ور سنة نبي جراج ربي نوها تاسسو shamarran haadha islaamaa kan rabbiin dachee keessaa qabu rabbi si haa taasisu. Abbaa islaamaa rabbi si haa taasisu. Diin kun siin nasaramuu qooda kee rabbi si haa taasisu. Nama addunyaa yaadu hin dhabne, nama maallaqaa yaadu hin dhabne, namni gartee dubarra guddaan yaada keenyaa maallaquma ta'e obboleeyyan kiyya. Nama diin kana yaadu dhabne, nama quraanaa yaadu dhabne, warra diin kanatti gartee dubaas deebi'ee diin keenya kanaa yaadu rabbi nu haa taasisu. Qaama nu baname kana warra diin irraa cufu rabbi nu haa taasisu. Islaamummaa tanaaf anaa dhalate warra jiru rabbi nu haa taasisu. Aamiin yaa rabbi aamiin. Guyyaa har'aan tanaa guyyaa rakkoo teetiif xumuraa rabbi si haa taasisu. Guyyaa rakkoo islaamaatti xumuraa rabbi nu haa taasisu. Haya school kana fuula dura fooqii takka masjidaa qaadhimanne fooqii gartee duuba amma pheenxeen gubbaa lallabu jirtu takka. Fooqii san haati qabeenya sanii islaama. Aboo fooqii san qabeenya hin qabnu. Mee rabbi nu haa bitu. Bani harka kee bani. Yaa Allah jibe. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Rabbi mana san nu biti yaa Allah. Yaa Rabbi mana keessa si gabbarru san yaa Rabbi nu jaari. Yaa Rabbi bakka san nu biti. Aboo aduu islaamaa baate Rabbi si haa taasisu. Warra diin kun sababaa kee gartee duba ittiin ife Rabbi si haa taasisu. Amiin yaa Rabbi amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi shukrii rabbii keenyaa shukrii isaatii wajjiin ol seennee gatteenyaa kan nu garsiise obboleeyyan keenyaa dhiiraa dhalan jenne kan dhiyoo fageenyaa dhiiraa dhalan jenne kan dhiyoo fageenyaa. Qaamonni haafuu. Keessaa waan narraa tanamtisin hordoftoota isaa karra ciniinnatee qabata diinsaati, karra ciniinnatee barate diinsaati. Xiqqaadhaa fi guddaan mee haa wal jaalannu, wal jaalala malee wal jibbaa haa deemnu, Rabbumaan nuuf kenna maallaqaan. Niimaa Rabbii ta'uu hadaraan daganna, niimaa Rabbii ta'uu hadaraan daganna. Wallaalaa barsiifnee beekaa irraa qabnu, gubbaa diin isaatiin qalbii haa ibsannu. Barnoonni diin keenyaa kana isa wal taru, rakkoo yoo nu dhuftee sobsaan haa tarru, rakkoo yoo nu dhuftee sobsaan haa tarru. Wallaala waa hundaa haa firraa lakkifnu, diin Rabbii baruudhaaf mudhii haa hidhannu. Barnoota qabaatu waan laaftuun seeyini, siin gorsaa qabadhu waan ati hin beekini, ka'ii diin kee bari ustee hin taa'ini, ka'ii diin kee bari ustee hin taa'ini. Karaan bal'aa jira qarretti hin ce'ini, har'a if dagattee boru hin sheenayini. Barnoonni diin keenyaa bal'oon nama baasa, heera Rabbii malee kaan sirraa hambisa, heera Rabbii malee kaan sirraa hambisa. Duraan roorrifamaa hanga har'aa ga'e, har'a Rabbi hamdii ifatti nuuf ba'e. Xiqqeenya keenyarraa kiishattiin as keenye, akka kotorbaandii muka keessaa yaane, akka kotorbaandii muka keessaa yaane. Dandeeytuma teetiin bakka tanaan geenye, yoomuu si faarfannaa yaa mootii olaane. Har'a dhufe guyyaan diin isaa gabbatu, kan toltuu fi hamtuu namuuddaan baratu, kan toltuu fi hamtuu namuuddaan baratu. Diin nu haa mul'isu akka aduu baatu, iznii Khaaliqaatiin asiin booda gahe aduun diinaa iftu. Rabbumaan nuuf kenne isliminnaa bal'oo, heera keenya malee kan birootti hin bullu, heera keenya malee kan birootti hin bullu. Fedhiin teenya tana har'a walii gallu, jaalalaaf tokkummaa Rabbiin nuuf haa kennu. Karaan nabii keenyaa karuma dur jiru, yoomuun jijjiiramu tana haa hubannu, yoomuun jijjiiramu tana haa hubannu. Yaa kan muka koree ifii gadi muru, ifumaaf jirtaa namni sitti hin jiru. Ifumaaf jirtaa namni sitti hin jiru. Yaa Rabbi nuuf kenni diin irra sabaataa, qalbii teenya tana duniyaa jaalataa, qalbii teenya tana duniyaa dheebota. Yaa Quraana Rabbii yaa heera olaane, sumaan dukkanarraa gara ifaa baane, dukkana wallaalaa jijjiirtee ifaani, samiirraa nu dhufe ajajni Rahmaani, samiirraa nu dhufe ajajni Rahmaani. Ifaa jiruu teenyaa kan hoggoyyuu hin dhaabne, Quraanul Kariimu Rabbirraa arkanne. Rabbirraa arkanne yaa Rahmaan galata kee galchinee waan finnu, osoo irra wal geenye uumaan tee martinuu, osoo irra wal geenye uumaan tee martinuu. Rabbumaa ja'aatii namuu wal jaaladha, magaalaa baadiyyaa wal naa mararfadha. Yaa obboleeyyan koo kan gamanaa gamaa, tokkummaa qabaadha wal naa maxxanfadha, tokkummaa qabaadha wal naa maxxanfadha. Ammaaf asi dhaabne waa'ee tokkummaa irraa, insha Allah jenne hanga wal agarruu qophii fuulduraa irraa, insha Allah jenne hanga wal agarruu qophii fuulduraa irraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هدوكا اتنجم مدني سبتي قبل إن شاء الله sa'aallee laaltanii sa'aan shaakalina. Insha Allah dhumtee jirti sagantaani. Yeroo tanaan alaa osoo waa takka hin godhin guyyoota nurra dabre saniif haa sheenuynu. Guyyaa kheyrii kanaa kanaan dabarsine, kanuu kheyrii kanarra jirtu sa'aan tun geeyse kana ta dabarte san ta bakka nuu buuftu Rabbi nu haa godhu. Ani dhaamsi insha Allah waa hedduun dhaamamee jira. Warra waan dhageen fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Waan amma dhagahame kanas bar himame kanas dhageeheetuma jira. Kabiraatilleen kan nu biratti hafeetu jira waan kanarra. Wanni yeroo arraa kana keessa nutti ulfaataa jiru hoggu takka obsaa, mee warri baatan sunis hoggu takka naa obsaa, daqiiqaa takkaaf. Naa obsaa, bakkuma jirtan sanitti fuulis fuula ol garagala. Wanni gariin gurraan seenti, kuun ijaan seenti. Inshaallah ijoolleenis callisaa. Hanguma ijoolleen sun dhuftu sagantaa takkitii tana qofaatu hafe. Manni dhaamsuu deemu kun waan jabaa waan ta'eef, waan sababaa isiin kun itti argamte yoo asirraa waa guduunfannee galle, yeroo biraatis wanni kun itti deebi'ee godhamu. Yoo waan kana asit dhiifnee galle immoo Akkuma dur jirru sanitti lakkoofsa hoggaa amanni gahe lakkaahamu qofa gandarraa lakkaahamu keessa seennee, hoggaa bitannu isirraa bitannu, hoggaa dhuynu isaaniin dhuynu, hoggaa bobbaanu isaaniin bobbaanu, hoggaa gallu isaaniin gallu san keessa jireenya keenya sanuma jiraanna, duraan jiraatuma jirra. Saniif wanni dhaamuu barbaadu, bakka kanatti sagantaan tun ka argamtee akka amma bareedu kanarra jirtu, walitti dhufa ijoollee akka amma hirmaatanuu ijoolleen kun jiru kanatti, sagantaa kanaaf warri laffa'aa jirus ijoollee kana, ijoollee xiqqoo kana keessa jira. Akka waan wanni kun hin barbaachifne, wali qabamni kun jammaa kana tahee jiraatun kun sunnaa islaamaan tahini aja rabbiin tahinitti namni kun fudhatee ooyiruu ifii qofa bobbaatee galuu, karoora mataa ifii qofaan jiraatuun arra qoota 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 keenya tahee jira. Wanni kun dhaalmaya amantirraa dhaalle osoo hin tahin, dhaalmaya horrojaadhaan akka reefu ustaasni keenya nuu hime kanatti luqqicamee jirurraa ummata islaam. Nu diiguudhaaf sa'a 24 mariin taa'ama. Karoorri tolfama. Uffata akkam uffisuu qabna? Jireenya akkam jiraachisuu qabna? Nyaata akkam isaanii godhuu qabnaan hundi mallattoo qaba. Wanni afannu, ta uffannu, ta jiraannu guutuun bakka takka nama islaamarraa haa qabnu hin qabnu, nama islaamaa kana haa nu dhaleessu hin qabnu ummata islaam. Nuti immoo daqiiqaa takka mee walii qabamnee arraan tana waan kana akkamitti itti fufsiifna? Mee bakka kana haa turru yoo jenne, nama rabbiin rahmata godheef qofaatu hafa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duraan bar wamaa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bisuu'i illaa maa rahima rabbi. Nafsiyyaa tana if qabee namni waan kana je'ee tiyya tana booda aanti je'ee ta rabbiitun dura haa aantu ji'u ni takkata waan kana keessa irra godhamu. Mee bakka sanii rabbi nu haa ga'u. Bakka sanii rabbi nu haa ga'u. Namni kun hundinuu dandeettii adda addaa qaba. Nama hujii danda'u bakka hujii godhuu, ha qaraasisuu danda'u bakka qaraasii godhuu, ha jaarmayaa bakka jaarmayaa godhuu. Akka mana kana gubbaan isaa qorqorroo jiru, bakka seenaniin hulaan jiru, roga kaan irra dhaabni jirutti, roga kana yoo wal barbaannee bakka kana guunne mana jaarmaya qabu, hoggaa alaa jiru keessa waa kaatuu ta'u, hoggaa ol seente akka waa sitti hin seenne cufatuu ta'uu dandeenya. Saniif jammaa kana bira dhaabbadhaa. Waan ijoollee takkaa lama nama saddeet akka isaa ol qofaatiin iyyamee argamu osoo hin ta'in, tokkoon nama islaamaa bakka kana jiru kamoomma baafatee jiru, kabaqaan islaama je'ee isliminnaa sanatti amanee jiru, intalti haawwan keenya, abbootiin haadhotiin ijoollee kanaa ta'ee jiru, waan kana bira dhaabbadhaa. Bakka kana markazni guddaan ijaaramuudha qaba. Ilmii sheeyni keenya keessa taa'ee qaraa'isu kana jalaa taa'amee akka amma sagantaa kanaa dhufe kanatti hadiisa keessa qaramuudha qaba. Inshaallah isin rabbiitiin. Roga qaraatiitiin hadiisatiin sheeyni godhamu jira. Ha quraanatiin ijoolleen keenya qabanii itti jiran, roga hundaanuu itti hirmaannee akka dhaabaa taanee waan kana bira akka dhaabbannu. Tishartii ammaan tana si gartan kan nama tokko tokko arguu jiru kana. Waan kana akka mul'atu kana waanuma takka illee taatu yoo harka qabanne jennee dhamaa meeqantam qamaanee magaala guddoo tana keessa irraa uffata dila qabnu kana keessaa uffata tokko bakki islaamaa dalagu, namni islaama dalagu dhabne. Hoggaa ol seenne mallattuma qofaa jira dhaaba gargaarsa kanaa jee jirurraa. Tiyartii hanga kana qarshii 50,000 wayi itti findee hanga kana baafne. Isa kanaa kunoo keenya ka jiru kana uffata biraa uffannee ammaa ittiin gadataa jira, rabbi ijaajee san deebisuu miti, ifumaa uffanneetu ittiin haa mul'annu jennee uummata islaama. Biyya tana keessa wanni kun dhaabbatee jammaan kun inni ji'oo islaamaa namni tokko bakka kana dhufee daftara barataa bituu hin qabu osoo nuti jirru inshaallah. Akkam jettan? Bakka kana keessa maqaa gargaarsaatiin wanti takka dhaabbatuu hin qabu. Jammaan amma qaraatiitii fi mootoraa walitti dhufe kun bira dhaabbatee inni ji'oo islaamaa ganda gabbataa ta'ee ka asirraa magaalaa kanaa raabsamu, asirraa Itoophiyaa miti addunyaa ta'uu qaba. Akkam jettan? Mee warri kana ni taane itti harka na baasa. Warri harka hin baafne sun warra ta'uu hin feene. Barra kadhatuuf deemna. Ilmi namaa kadha beekaa, kennaa rabbii beekaa. Harka baasaa mee, rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Nama ifii fudhatuu miti kakannu rabbi isin haa godhu. Nama osoo inni jiruu ifii gargaarsa je'ee bakka sanin maqaa galmaa'uu miti, nama isa bira maqaa galmeessee aqiida wajjin kennu rabbi isin haa godhu. Hunda keenya diini fi diniyaan dureessa rabbi nu haa godhu. Dureessa diin ka duniyaa rabbi nu haa godhu. Dureessa diin ka duniyaa rabbi nu haa godhu. Diin keessattis yeroo teenya murree baratuudha qabna, tabarrettis dalaguu qabna, duniyaa keessattis bakka ijaa hundi dhaabbatame akka reefu ustaazni keenya jee qabsoo guddaa godhu jira. Waan bitannu hunda eenyurraa bitatu jirra. Waan nuti asi kenninuutu deebi'ee nu fixutu jira. Maallaqa baankiidhaa fuunee nuti keenyuutu dhala malee kaannuutu deebi'ee bahee rasaasa bitee nu fixutu jira deebi'eetuma. Baankii Islaamaa haa kaannu. Waan godhannu hunda gamii Islaamaa haa goonu, achirraa deebi'ee nu fayyada waan ta'eef. Ifiif waan kana haa dhaabbannu. Suuqii Islaamaa haa dhaabnu uummata fayyaduudhaaf insha Allah. Waan kana akka gaarii jabaadha. Tishartoota jiran kanallee kanaami kaayyoon keenya. Amma maallaqa isin gaafanna malee booda hoggaa mataa kiyyaa waan kana godhuu danda'e bitee Islaamni guutuun ummata Islaamaa jechi gaariin sadaqaadha. Tokkummaan humna. Salaanni furtuu jannataati. Ju'u kanaa miti kan kana fakkaatu hunda qabannee deemuu qabna insha Allah. Iftaayuu jiraatuu qabna. Kanaaf murannoo kanaatiin akka jiraannu ijoollee tana bira dhaabbadhaa. Waan nan jiraatuudhaan dalagu yoo nan hafe deemu osoo hin ta'in yoo nan arrarraa deebi'ee kan hin du'u taate wanni kun itti fufee bakka guddaa kan ga'u ta'uu qaba jechuu nan dhaamuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafi Rabbiin maaliif nu uume? Deebi Nu uume akka isa gabbarru. Waan takka illee keessatti hin qindeessine. Kanarra ragaan jecha Allaati. Suuraa Zaariyaa keessatti ani jinnii waan uumne insiillee akkuma na gabbaraniif malee. Haqni Rabbiin gabroottan irraa qabu isa gabbaruudha. Ergamaan Rabbii ni jee. Haqni Rabbiin gabroottan irraa qabu isa gabbaruudha. Waan takka illee keessatti hin qindeessine. Irra walii galanii. Gaafi Rabbiin eessa jira? Deebii Rabbiin arshii gubba jira. Samii gubbatti. Jecha Rabbii olaanaati. Rahmaan arshii gubbatti ol ta'e ol fuudhame akkuma hadiisa Bukaarii keessa dhufetti ergamaan Rabbii ni jee Rabbiin kitaaba ni katabe kan isa bira jiru arshii gubbatti. Su'aal Limaaza khalaqana Allahu? Jawaab Khalaqana. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل الله تظهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.